Foon Yesuus Kiristoosii fi lubbuu Yesuus Kiristoos eenyu gargar baase? Foon Yesuus Kiristoosii fi hafuura isaa eenyu gargar baase? Gargar hin baane. Haa gargar hin baane? Yaa. Hin duune kaa akkas ta'an Yesuus. Amma mirga Waaqayyo abbaa jira kaa. Du'ee du'aa ka'eera. No yeroo du'e sana namni tokko du'e kan jedhamu fooniif lubbuun isaa yeroo gargar ba'e du'e jedhamaami? Okay. Foon isaatiif lubbuu isaa eenyu gargar baase? Macaafarra waan hin jirre dhakaa kun. Haa macaafarra hin jiru? Addaan baase kan jedhu hin jiru addaan baane waan ta'eef foon hafuurri qulqulluu immoo Yesuus Kiristoos gaa erga du'e guyyaa 3 halkan 3 garaa lafaa jalaa yeroo turetti Waaqayyo abbaan immoo isa kaasedha. Lakki an ka'uu isaan beede ka'uu isaatti deebina. Fakkeenyaaf ati namni tokko du'e kan jedhamu fooniif lubbuun isaa yoo gargar ba'e du'e jedhama miti. Kanaan achi fooniif lubbuun isaa wal keessa jiraannaan du'e hin jedhamu. In jedhama malee amma in jedhamu shiyyuun in jedhamu. In jedhamu yaa sirriidha. Namni tokko du'e kan jedhamu yoo fooniif lubbuun isaa gargar ba'e du'e jedhama miti. Tole kanaafuu Yesuus Kiristoos fooniif lubbuun isaa gargar ba'e erga ta'e eenyutu fooniif lubbuu isaa kana gargar baase? Macaafa qulqulluurraa ebeluutu adda baase kan jedhu hin jiru kaa waan macaafarra hin jirreen ala inni haasa'uu dheera nam. Okay. Injiru. Okay. Okay. Waan gaariidha. Hin beektu jechuudha nama foon isaaf lubbuu isaa gargar baase. Hin jiru kaa waan macaafarra hin jirre. Yesuus Kiristoos ajjeesuu danda'a. Najjeesa. Eenyu? Yesuus Kiristoos hin ajjeesa. Uuma waan ta'eefi waan hundinuu harka isaa waan jiru waan barbaade gochuu danda'a. Ish kana dura takka nama ajjeesee beekaa Yesuus? In fayyisa malee maaliif ajjeesa ree? In fayyisa malee? Kan ajjeesu seexanaam inni hin fayyisa. Yeroon gaafa ga'e garuu hin fudhata. Haa kan ajjeesu seexanaa? Yaa. Waaqayyoo nan ajjeesa yoo jedhe Waaqayyo sun seexanaa? Lakki waaqni nan ajjeesaan jenne. Yoo jedhe hoo seexana ta'a? In jedhu kaa hin jedhu. Yoo jedhe inni jedhe sun seexanaa mire? In jedhu kaa waan hin jedne waan ta'eef waan hin jedhamne maaliif fiddaree ati hin jedhu waan ta'eef hin jedhu. Yoo jedhamee jiraate inni dubbii san dubbate seexana ta'a? Seexana? No nan ajjeesaa kan jedhu hin jiru kaa. Yoo jiraate siin jedhe fakkeenyaaf nan ajjeesa kan jedhu hin jiru erga ta'e yoo jiraate inni sun seexana? Seexana ta'uu hin danda'u matuma. Indee inni nan ajjeesa innaan kan ajjeesu seexanaa miree kan ajjeesu seexana kaa nan ajjeesa yoo jedhe seexana kaa. Seera keessadii boqonnaa 32 lakkoofsa 39 dubbis. Keessa deebi. Boqonnaa 32 lakkoofsa 39. Jedhime maal jedha? Dubbisi rakkoon qabatummaa nu dubbisi. Jedhi dubbisi. No an bira hin jiru dubbisi. Akkas jedha. Tola. Amma ilaalaa Waaqayyo anumaa ana malee Waaqayyo kan biraa hin jiru. Ani nan ajjeesaa, ani nan jiraachisaa, ani nan madeessaa, ani nan fayyisaa. Homtinuu harka koo keessaa baasuu kana hin danda'u kan danda'u hin jiru jedha. Tole ani nan ajjeesaadhaami Waaqayyo? Gubbaa isaarra maal jedha gara olii isaarra dubbifachaa dhufnu? Rakkoon qabu deebinee illee dubbisna garuu asitti nan ajjeesaadhaami Waaqayyo? Nan jiraachisas hin jedha. Rakkoon qabu nan ajjeesallee jedhaami? In jedhaa nan jiraachisas hin jedha. Okay, kanaafuu seexana haree inni asitti dubbate Waaqayyo kun? No akkas jechuuf osoo hin taane waan hunduma gochuu akka danda'uusaa ibsuusaa jechuudha. Garuu hin ajjeesaami Waaqayyo? Danda'uusaa sitti himem hin danda'a eeyyee ajjeesuu ni danda'a. Nan danda'a hin jenne nan ajjeesaa jedhe. Argisiisuu isaati kaa argisiisuu isaati maal jedha? Kanaafuu ajjeesaa mire? Ajjeesuus hin danda'a jiraachisuus hin danda'a wanti hundinuu harka Waaqayyo harka waan jiruuf. Nan danda'a hin jenne bara nan ajjeesaa jedhe malee. Kanaafuu danda'uu isaa nutti argisiisaa jira. Ajjeeseera dhaaree ishee. Nan ajjeesadhe malee ajjeeseera hin jedhu miti. Lakki nan ajjeesa jenna bara atammaa kan nama ajjeesu seexanaa jette Waaqayyo immoo nan ajjeesaa jechaa jira. Nan jira. Wayika jiraachisuu yaa sila beekama anamma waan si gaafadhe Waaqayyo akka ajjeesutti amantaa?
In ajjeesa seeyyee. Hin ajjeesa taanaan waaqayyo seexanaa jechuudha kan. No seexana osoo hin taane danda'uusaa sitti himaa jira iddoo kanatti. No nan danda'an jedhu kan innoo akkati jechaa jirtu hin jedhu nan danda'an jedhu nan ajjeesedha malee. Ilaa gara olii isaatii mee osoo dubbifattee. Dubbis rakkoon qabu. Eshi mata duree iddoo lakkoofsuma eshi waaqayyo yommus waaqayyoolii isaanii kattaa isa itti kooluu galanis meerree jedhan waaqayyo warra cooma aarsaa qalma isaanii jara kana warra aarsaa qalmaa waaqayyootti hin tolle warra dhiyeessan kana dubbisi xumuri qaba. Waaqayyooliin warra cooma aarsaa qalma isaanii nyaata warra kennaa dhugaatii daadhii wayinii isaanii dhuganis mee kaa'anii isaan gargaaran kaa mee iddoo baqaa isaanii haa ta'an kaa jedha. Eenyu waaqayyoolii warri kan biraa warri isaan aarsaa dhiyeessaniif iddoo kanatti kan inni dubbachaa ni jiru. Amma illee waaqayyo ana malee waaqayyo kan biraa hin jiru jedha hin dubbata. Ana malee waaqayyo kan biraa hin jiru yeroo jedhu eshi ani nan ajjeesaa jedhe. Ani nan ajjeesaa, ani nan jiraachisaa, ani nan madeessaa, ani nan fayyisas. Omti nu harka koo keessaa baasuu kan danda'u hin jiru. Kanaafuu waaqayyo nan ajjeesaa jechuudha. Ishi waaqayyo amma nan ajjeesa jechaa jiru kun Yesuus immoo kan biraati. Sagalii jalqaba waaqayyoodhuma kaallachuu hafuurris jira, waaqayyos jira, ilmis jira jechuudha. Yesuusuma inni nan ajjeesa jechaa jiru kun. Yaa. Yesuus osoo hin taane waaqayyoodha. Waaqayyoodha. Yesuus osoo hin taane waaqayyoodha. Waaqayyo abbaan ilma sadanuu waliin jiru. Yesuus waaqaa miti jechuudha ree. Waaqa dasiin jechaa jira. Jechuun isuma akka kan nan ajjeesa jechaa jiru kun. Sadanuu jiru kaa. Qobaatti baastee Yesuus ajjeesaa jechuu ni dandeessu. Inni Yesuus sadanuu jiru. Eeyyee. Akkam. Eshi gaaffii hundumaa goote gaaffii si gaafachuu nan danda'an. Isa kana xumurree rakkoon qabu na gaafatta. Isuma kana faana kan wal fakkaatu. Xumuriitii na gaafadhu rakkoon qabu. Kanatti aansee gaaffii biraas hin gaafadhu rakkoon hin jiru. Xumurii kana. Kanuma fakkaatam gaaffichi jedhishi. Waaqayyo sadii jira jettee yaade? Sadan isaaniiti jettee? Abbaanis jira, hafuurri qulqulluu ilmis jira. Sadanuuti kan jedhu asirra jiraaree waaqayyo anuma jedha tokkicha ta'ee dubbata anuma jedhee dubbataa jira malee koo waaqayyo nuyi jechaa hin jiru.